بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل لعباده مواسم الخيرات يتسابقون فيها بكل أنواع من الطاعات ويتوبون من السيئات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، يا أيها المستمعون الكرام، قبل كل شيء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah har'aan tana wal yaadachiifni gartee keenya maal jaa gartee Rabbiin fadhakkir fa'inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin. Yaa ergamaa kiyya, yaadachiisi, yaadachiisuun kee nama Rabbitti amane gartee ni fayyaddi jedha. Maaliif jennaan gorsi kun olloonuu nama gartee Rabbitti amane fayyada jechuudha. Tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa kabajamaa gartee keessatti maal jaa? Yaa ayyuhalladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun jedha. Yaa warreen gartee natti amantan, yaa warreen tokkichummaa gartee Rabbii qabattan, yaa warreen keessaa gubbaan amantan, sodaa Rabbii qabaadhaadhaa jedha. Maaliif jennaan osoo niifi sodaa Rabbii qabdanii duutii gartee tun haa isinit gartee dhuftu jedha. Ammaas gartee Rabbiin maal jedha? Walaqad wassayna alladhiina uutul kitaaba. Bar nuti warra gartee kitaaba kannameefis warreen isiniin duraatiifis bar gartee ni gartee dhaamne jedha. Ammaas isiniifis anittaqullaaha, sodaa Rabbii tana qabaadhaa jenneetti isaanii dhaamne jedha. Akkasumatti obboleeyyan musliima gartee ummanni musliimaa qaama tokko. Qaama tokko warri gartee as jirus obboleeyyan gartee keenya warreen mana hidhaa Suudii gartee amma san keessa jiru. Obboleeyyanuma gartee keenya warra asiif gaa rakkina gartee biyya tanaatiif achi baaneeti ummata keenya warra as jirurraa jijjiira jee jireenya keenya ofirraa jijjiirra gartee mijaaniituma asii deemanii biyya gartee ormaa san dhaqan. Achitti akka malee gartee matoo jiran. Daa'imni warra gartee ammaan tana warra ammaan tana haati gartee amma ilmoo gartee deeyse achi keessatti gartee amma deeyse faadha jira. Warra ammaas qoonqoo gartee madhaban faadha jira. Warra harkatti gartee cittoon baan faadha jira. Tanaaf ummanni gaa zaalimaa san waan isaanii dirmachuu gartee dide gartee amma jecha nuti warri as jiru kun warreen gartee ammaan tana nashiidaa baasu gartee amma ta'us, warra ulamaa'ii gartee amma ta'us, warreen gartee artistoota gartee amma ta'us, warreen gartee mootummaa gartee amma dhiyaatan gartee amma ta'us, warri gartee haala du'aa'ee isaanii gartee amma godhuun ta'us akka gartee bira gartee amma dhaabbannuun jechuu gartee fadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.